Agabadada shama harka fune kabajamtota dawatota Kenya Oromia Media Network ra odusa tikana kabande dianera an Abdusalam Hassan Walite buinse baratota Oromo University Haromaya fi humnota motuma daran hammatem sababa baratotni Oromo saddet gan dehenya kana hidaman gaddi famuda butin wal kabatem mormin baratota Oromo University Haromaya eto fejram Badr Yusuf baratota dubbisun wankende sekabam Rakun baratota Oromo University Haromaya ammas furmata rabun hammate jira sababa baratoni Oromo dehenya kana hidaman gaddi famuda butin wal kabate Barattoota fi humnoota mootummaa jidduutti walitti bu'iinsi dhalatee barattoota irra miidhaan dhaqqabuu barattoonni achirraa dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Barattoonni Oromoo achirraa dubbifne akka jenitti humnoonni kumaandii poostii fi tikarraa ta'an roobii kaleessaa yoo xiqqaate barattoota 400 ol reebuu fi hedduu hidhuu himan. Humnoonni mootummaa fi bulchiinsaa yuunivarsiitichaa barattoota hanga tokkoof kupoonii nyaata fi bakka kaafetti itti fayyadaman raabsuufiin isaan kupoonicha hin qabne ammoo kaafetti akka hin gargaaramne ugguruun rakkoo dhalateef sababa tahuun daran hammeessee jiru barattoonni. Dargaggeessi wanti jiru sababa kanaan barattoonni kilaa kan galmoodhani maaliif jennaan namni haa ta'ee hidhamuun jiru dhimma nuusaati jechuun namni galmoon jiru waan ta'eefi barattoonni kun gaafni isaanii gaafate immoo. Kan bu'u wanta barattoonni hin gadhiifamanitti fi kilaasii hin barannu waan jiru jiru. Kan booda namni kilaasa seenu kuppoon waan jiru tokko kennan. Isa malee isa yoo qabatte malee kaasuu hin ta'e fayyadamtu waan jiru nyaata dhorkanii tajaajilli daldala kaasira dhaabbate kaasee muraasbat kaasee lamaan bira dhaabbate. Kuppoonichi akkanatti fakkaatee mana jireenyaa dandeenyaatti waan tokko karaa dipaartimentii kan kennama dipaartimentii dipaartimentii kan kennama. Ijoolleen kilaasa seenan dipaartimentiin akkuma isaan kilaasii seenaniin fuuldura kennaatiin namni seenuu fi dhugaa jiru ijoolleen muraasa kibbeenyaa eegee fudhate maaliif nyaata malee gachuu jira kennuun gaamu. As ka kan jiru kun gosoon garaagaraa baratan hin qabu. Kan jiru sodaarra kan ta'e baratan tokko tokko dhaqan yaa uumuraa jechuudha. Dhaqanii isaan kunniinaa jalqaba irra seenanii turan akka godhamanii dhaabbatee shan booda barataa reebuu jedhanii Akkiin barataan kaasuun seenuu hanteentanii shambara barataarii bu'ee jiranii akka daraaraa yeroo inni roobaa ture barattoota hedduutu hin gargaaranii tumaatanii namatti galatanii kunilleen kan ciccobe jira fuula irratti kukkubee ciccobe jira kan isaan dhaan ciccobe shambara amman tanallee barattoonni hedduu mana yaalaa kan jiran jiru kan kudhaman jiru waantota kan inni kudhamanii. Wayita kaleessa humnoota mootummaa fi barattoota jidduutti walitti bu'iinsi dhalatetti. Humnoota mootummaatiin barattoonni hedduun miidhamuu fi baay'ina namoota irraa kan ka'e ammoo isaan kun walirra kufuun namoonni hedduunis qaamaa miidhamuu barattoonni achirraa dubbifne nutti himan. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa barattoonni Oromoo saddeet gahan kanneen dhiheenya kana hidhaman hanga gad lakkifamanitti barumsa kan ittiin fufne tahuu ejjennoo isaanitti cichanii jiru. Barattoonni hidhaman sunis manneen hidhaa magaalota Harariif Dirree Dhawaatti hidhamuun mana murtiitti osoo hin dhiheeffamin barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa akka malee dallansiisuun mormitti akka seenan isaan taasise. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haromaayaa irraa dubbifne akka jedhanitti rakkoon kun osoo sadarkaa kan hin gahin qaamota dhimmi ilaallatu maratti iyyine nama nu dhagahuu dhabne jechuun komatan. Humnoonni mootummaa kanneen akka tikaa kumaandii poostiif agaazii jedhaman waliin qindaa'uun miidhaa kana geessisaa akka jiran himatan barattoonni. Kan qabamanii immoo akka barataan tajaajilan daldala illee yeroo deemee deemanii barataan akka hin qabamne jiraatu yoo kan qabamu kan dhiisan baay'ina callee hin beekne saddeet barattoonni hedduun mana yaalaa mooraa jiru. Warri akkasi godhan gaafa manni tolchuudha. Ajajjoota gaafa manni tolchuutti baay'inaan kan danda'an jechuu kan ta'eefi dargaggeessi warri shikuutti danda'anii waan kana harka keessaa qabu. Warra kuma tolchuutti baay'inaan kan waan kana godhu dargaggeessi naannoo adda irratti agaazirii. Hidhamni guutuudhaan namni adeemaa marsuu ture karaa alaa turan. Barattoonni adeemaa jiran baay'ee badaas ta'e dandeenyeetu ture. Dallaa immoo adeemaa isa gadeera miidhagsu kun bayyaa ta'e yeroo baatu jiran. Waan galgalatti sodaatu ture akka turan ilaallaa dorii cabsan dorii tokkoon jiru galgalli dorii tokkoon jiru cabsaa ture. Akka gaafitti gamtaan barataa barataa bakka bu'ee jira. Turuntiin wantoonni sun afaanii gaafatanii ture. Inni keenya olidhaa waan deemu qabnu miti dallanii inni ittiin qabu kanaaf wanti keessatti bifa yeroo waan ta'eef
Erga muummichi ministeera haaranyi Dr. Abiyyi Ahmad gara taayitatti dhufanii asis rakkoon Oromiyaa keessaa waan bifa geeddaratin fakkaatu. Ajjechan magaalaa Qobboo keessatti dubartii ulfaa aadde Ayyaantuu Mohammad Shaanqoorratti raawwatame hidhaanii fi dararaan dur ture kan itti fufe tahuu mul'isaa jechuun ummanni Oromoo bakkoota gara garaarraa komii qabu ibsaa jira. Lammiileen Oromoo shira diinaan buqqifamanii magaalota garaagaraa qubsiifaman rakkoodhaaf saaxilamne irra jiran. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sabbataatti lammiileen Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqifamuun magaalatti qubsiifaman rakkoo beelaa fi dheebuudhaaf saaxilamu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Akka namni nuti dubbifne yaada Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennetti lammiileen Oromoo dabaa jeneraalota wayyaaniin qeefii qabeenyaa keenyarraa buqqifamne ergaa magaalaa Sabbataa qubsiifamne ji'a tokko ta'us nyaataa fi dhugaatii osoo hin argatin guyyaa 15 lakkoofsisneerra. Dargaggootni naannoo Somaalee irraa buqqifamuun rakkoo beelaa fi dheebuu isaan mudatee jiru ibsachuuf bulchiinsa magaalaa deemanis deebiin arganne. Uummata rakkoo beelaa fi dheebuu miidhamaa jiran kan rakkoo isaan mudatee isaanitti himachuuf bulchiinsa magaalaa Sabbataa deeman erga isaan komii isaanii ibsatanii manatti deebi'aniin booda poolisoota Oromiyaa fi federaalaan hordofamanii to'atamuu kan hime. Namni nuti dubbifne kun lammiileen deemanii komii isaanii himatan 20 ol ta'an mana hidhaatti darbatamaniiru. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bookee keessatti dararaan humnoota mootummaatiin uummata irratti gaggeeffamu jabaatu jiraattotni himan. Haaluma kanaan roobii kaleessaa magaalattii keessatti namoota wal lolan jidduu seenuuf dargaggoota walitti qabaman irratti raayyaan ittisaa reebichaa raawwateen yeroo ammaa dargaggootni Oromoo 8 miidhamanii hospitaala jirootti wal'aanamaa jiru. Badri Yusuf gabaasaa dabalataa akka ta'anutti nutti hima. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bookee keessatti dargaggoonni Oromoo hedduun reebicha humnoonni raayyaa ittisa wayyaanii irraan gahaniin miidhamanii yeroo ammaa hospitaala Cirootti wal'aanamaa akka jiran maddeen gabaasan. Humnoonni raayyaa ittisa wayyaanii sababa namoota wal lolan adda baasuuf dargaggoota walitti qabaman irratti tarkaanfii ulee tumuu fudhataniin magaalaa Bookee keessatti miidhaa geessisuu jiraattonni himan. Haaluma kanaan namoota 8 irraan miidhaa qaamaa kan geessisan yeroo ta'u wayita ammaa kanas wal'aansa hospitaala Cirootti argamu. Dargaggoo Muhammad Hasanii fi Abdallaa Muhammad kanneen miidhaan irra gahe keessaa isaan muraasa. Magaalaa Bookeetti kanneen jedhama akkuma dhugootti namatti bahaa ooltee sababa dhuunfaanni lama wal loleef sababa kan namni adda baasuudhaaf waan lama walitti dhaqee nama kan adda baasuudhaaf waan tirmateef maal hin tirmatan kan jechuudhaan baanee nama tumanii namni lama akka malee jechamee magaalaa Bookeetti magaalaa Cirootti jira namni saddeet immoo achumatti yaalamaa jira. Bulchiinsa olii waan biraa waa ogeessaa asitti immoo ni taa'aa jiru waan biraati uummanni waan biraati jijjiiramaa jira ammaa kana. Humnoonni raayyaa ittisaa fi kumaandi poosti aangoo daangaa malee kennameefitti gargaaramuun miidhaalee gaggeessaa jiran ergaa muummichi ministeera haaraa inni filamee ases jabeessanii itti fufanii jiru Oromiyaa keessatti kan aangaa'onni mootummaa olaanoo fi bulchiinsi godinootaa dubbataniif tarkaanfiliin fudhatamaa jiru kan wal falleessee jiru jiraattonni dubbifne. Yeroo kannaafi jaamee haasa maal tokko tokko ni gammadaa tokko tokko immoo ni aarsa wanti kun waan angas hin ta'an akka tokko taafi na akka hawaasa naannoo hawaasa waan akka tokko nama gammachiisu miti waan jireenya namaa manni Oromoo isaa kana miidhaa hoggaa dhibba tasaa sitti bishaan yoo lirre ture waan ta'eef yoo politikaa ta'e hojii xiqqaa tullee jalaa mul'achuu qabdu biyyarra sa'aatii irraa sagalee irraa hojii mul'achuu qabu namni yookaan taa'ee tokko afaan gaggaarii afaan deema diimatee hawaasaa namni baalii isaan kennu asitti. Aleessaa sitti dhagee jiraannoo Somaalee itti dhagee jiraannoo yaa'an boolla dhagee ni ijaarree nga dammoo waraabama isaanii isaanoo garamu magaalaa Qobbootti mi'a ayyaantu waamu dhagee jirtu ni shoo bara qabdu. Tee wanni suu qallee haala garaa kun bakka hundi nama dhagee jiru guyyeera. Kanaaf wanni kun yeroo muraasa kan kuma kallattiin gubbaadhaan haala ta'e dhagee jira nuti amma barbaadnu wadda taa'u nuti kan ta'e haala ta'e waan barbaadnu waan
waan uga mugaluti magaa maroo raajari kun hin dhaabbatu yoo ta'e hariiroo mootummaa fi ummataa bakka duritti deebisuu akka danda'ullee akeekkachiisan dararaan ummata irratti geggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf yoo gaafatame ni sirrataa obsaa jechaa jiru hanga yoomitti obsinaa jiru jiraattonni erga dooktar abiyyi ahmad filatamanii rakkooleen duraan turan itti fufuun isaanii ammoo nuyi addeessee jiru jiraattonni godina harargee lixarraa dubbifne oromoon aangoo olaanaa qabatee jiraa jechuun ololli geggeeffamaa jirus kan itti amanamu rakkoon humnoonni mootummaa ummata irratti raawwataa turaniif jiran yoo dhaabbate qofaa jechuun ejjennoo isaanii ibsan jiraattonni godina harargee lixaa irraa dubbifne. Sirni wayyaanee godina gujii magaalota sabaa fi sablammootni garaagaraa keessatti argamanitti shiraa uumuun jiraatota walitti buusaa jiru. Bakkoota tokko tokkottis bu'aa shiraa kanaatiin walitti bu'iinsa dhalachuu maddeen addeessaniiru Osmaan Abdullateef. Imaammata qoqqoodanii bituu kan hordofu sirni wayyaanee godina gujii magaalaa sabaa fi sablammoonni garaagaraa keessatti argamanitti shiraa uumuun nagaya booreessee jiraattota walitti buusuuf shaakala jiraachuun dhagahame yeroo uummanni oromoo fi saboonni biroo naannichatti tokkummaa uumuun sirna kana barbadeessuuf itti deemaa jiranitti sirni wayyaanee tooftaa dullacha kaleessaa itti hongawaa bahe ammaas irra deebisuuf dhamahuu jiraattonni dubbatan. Bakkoota tokko tokkottis sababa shira diinaa kanaatiin walitti bu'iinsi dhalachuun beekame shirri saboota addaan qoqqooduu kun magaalaa guddittii godinaa tan taate nageellee fi gandoota ollaa bulchiinsa naannoo uummattoota kibbaatti kan babal'ataa jiru ta'uu maddeen ifoomsan. Namoota damee isaanii sabasaasa ta'anii isaaniif hojjetan gadhiisee turuu isaa akkasumas jechuudha. Warra kanatti ammaa fi namanne ammoo diinaadha jedhanii farrajanii gara farrajaatiin. Isaan itti deemuu jiran akkasumas ammallee tokkummas lafa kennaa fi uummatni akka oromoo naannoo kanaatti fakkeenya akka garriifaa gurraafaa isaan kana amma dhaloota isaanii beeksisanii namni tokko namni waa hubatu gar tokkummaa deebisisaan tallee akka isaan gargari fagaataniif waan kana dalaguu jiranii luutii namni hedduulleen akkasumas uummatillee baay'een isaanii akkaataan isaan ittiin hubachuu jiranii namuun ka'een kan ilaalchisaanii gargari qoodanii booda waliin dhaananii warra humni isaanii waliin fixanii akka sirni isaanii dhiyeessanii hojjetan hojjechuu jiranii isaan kanatti hubatama akkasumas uummati oromoo ammaan tan kallattii fi taanaanii uummatii tokkummaa argisiisa jira tokkummaa uummamte san amma ilaalcha gargaraatiin qoodanii mataa waliin dhaanuuf sirnichi warra turfachuu fi waan kan hojjechuu. Hajii kan jedhu akkanatti hubachuu jira. Akka namni garasii dubbifne addeessutti mootummaan wayyaanee saba garrii fi gurraa waliin dhahuun akkasuma uummata oromoo irratti duulchisuun umrii sirna isaa dheereessuuf kan itti dhimma bahaa jiru tahuu himan. Walitti bu'iinsi saboota jidduutti gaggeeffamu hegeree biyya teenyaatiif kallattii gaarii waan hin ta'iniif shira diinaan gaggeeffamu kana uummanni itti dammaquun akka irra jiraatus namni dubbifne kun dhaammata. Uummanni biyyattii rakkoon kamilleen yoo dhalates aadaa manguddummaan taa'ee furachuu akka qabuu fi tooftaa qoqqoodanii bituu wayyaanonni adeemsisanitti dammaquun gamtaan akka fashalsanis sabboontonni oromoo dhaaman. Godina Baaleetti daandiin konkolaataa magaalaa Roobee irraa gara Gindhiir geessu manca'uun jiraattotni tajaajila geejjibaa dhabanii rakkachaa akka jiran dubbatan sababa riqichi tokko moofee jigeen rakkoo hamaaf saaxilamne irra jedhu jiraattotni. Osmaan Baayyoo dabalata qaba. Daandiin konkolaataa godina Baalee magaalaa Roobee irraa gara magaalaa Gindhiir geessu manca'uun sochii konkolaattotaa danquun hawaasni rakkoo jabduu saaxilamanii akka jiran dubbatan akka jiraatan naannawa sanii tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ibsetti daandiin kun erga addaan citee tajaajilli geejjibaa socho'uu dhiiseeti torbaan tokko lakkoofsiisee jiraachuu dubbateera. Sababni rakkoo kanaa jedha jiraatan naannichaa kun aanaas naannatti kan argamu riqichi maqaan isaa Coorinoo jedhamu umrii dheeraa kan lakkoofsiise waan ta'eef tajaajila deebisanii suphuun haaromsi barbaachisu isaaf waan hin godhamneef amma guutumatti jiguun rakkoo kanaaf hawaasa saaxile jechuun dubbata. Qaama dhimmi kun ilaalutti irra deddeebiin iyyannee rakkoon tun akka nuuf furamtuuf gaafannus deebisaa dhabuun sababa kanaan sochiin daldalaa fi hawaasummaa addaan cituun uummanni rakkachaa jira jedha. Akka jecha nama kanatti haalli riqichi amma jige kun ittiin ijaaramee ture dhiphaa ta'uu irraa kan ka'e asiin durallee konkolaattonni achirraa qaari'uun lagatti gadi kufuun lubbuu namoota hedduu gaagaa akka ture sibseera. Karaan roobirraa jimmiiriiti
Yeroo amma Oromiyaa bakkoota hedduutti daandileen konkolaataa manca'uun sochiin hawaasaa sakaalamee uummanni rakkoo jabduu keessummeessaa akka jiru irra deddeebiin dubbataatiin jiru. Godina Arsii Aanaa Diksiisittis daandiin aanaalee godinichaa fi akkasumas godina Shawaabaatiin walqunnamsiisu manca'ee tajaajilli geejjiba addaan cituun hawaasni rakkachaa akka jiru oduu keenya kaleessaatiin gabaafnee turre. Mootummaan abbaa irraa Itoophiyaa shirata tuudhaaf sabaa fi sablammoota biyyattii walitti buusuu eetti ofee jira. Godina Gujii Lixaa aanaa hambalaa waamannaatti gareen ergamaa wayyaanee fudhate sabaan geediyoo ta'an kan gandaa Gooroo Baddeessaa keessa jiraatanii fi hawaasa Oromoo Gujii gidduutti walitti bu'iinsi cimaan uumamu maddeen Oromiyaa miidhaanii turkittiman. Walitti bu'iinsi kunis kan uumame erga murnee gabaabaan geediyoo rifarandamiin gaggeeffame daangaan keenya gara mootummaa naannoo kibbaatti nu haa sararamu jechuun hawaasa Oromoo Gujii jala manneen jireenyaa gubanii saamicha raawwatanii booda tahu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Asumarraa ka'uun walitti bu'iinsi kun ol guddachuun sabaa fi sablammoonni daraan. Asumarraa ka'uun walitti bu'iinsi kun ol guddachuun sabaaf sablammootni duraan nagaan waliin jiraataa turan hanga gaagaama lubbuutti deemanii jiru. Shiraa fi dabaa wayyaaniin sabaa fi sablammoota nagaa waggoota dheeraaf waliin jiraataa ture walitti buufte kanaan gama Gujiitti lubbuun nama tokko yoo baatu geediyoorraa immoo lubbuun nama afurii dabarteetti. Walitti bu'iinsi kun kan uumame godina Gujii Lixaa bakka Gootitti jedhamtutti ta'uun himameera gabaasni kan mammafantaallee ture. Godina Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo Aradda aannanoo mixee keessatti lammiileen Oromoo Shiraa naannoo Somaaleetiin buqqaafamanii achi keessa jiraatan ji'oota sagalee oliif gargaarsa dhabuun rakkachaa jiru. Haala mudate kana qaama dhimmi ilaallatutti iyyannullee furmaata argachuu hin dandeenye jedhaniiru Faayizaa Iliyaastu qindeesse. Lammiileen Oromoo dhiibbaa mootummaa naannoo Somaaleetiin qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafamanii Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo Aradda aannanoo mixee keessa qubsiifaman rakkoo addaatu nurra gahaa jiraa jiran. Ji'a sagalee oliif qaama gargaarsa nuuf laatu dhabuu irraan kan ka'e maatiin muka jalatti rakkachaati jiran. Sharaan iddoo qubsumaattis nu jalaa diigame aduun waadamaa jirraa jechuun dubbatu lammiileen kunneen. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaattis lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqaafamanii haalli jireenyaatti hammaate kanaaf furmaata waraa laachuu fi akka qabuu fi dhimma kana irratti gadi fageenyaan hojjechuu qabaa jechuun dubbatan. Namoonni achirraa dubbifne akka yaadanuuf kananitti nuti aanaa tulluu gulatti godina jijjigaa irraahi poolisoonni addaa naannoo Somaalee dhukaasa nurratti bananii qe'ee teenyarraa nu baqachiisanii dhaife iddoo jireenyaa teenya gadi dhiifnee baanee ji'a sagalni tahaa jira. Rakkoo addaa teenyarra gahaa jira walaa amma Aradda nuti loleen irra dhukaafamee Aradda teenyaas baqanne baatii sagal guutuu aanaa jira. Soo Araddaan namoota kan sirra waan kanaa kan rakkina addaa teenyarra gahaa jira. Maatiin muka jala rakkachaa jirti. Amma isin of najaanee magaalaaf ganeeti bakka iddoo biroon sharaatti qindaa'ameefi sharaa buqqaafnee magaalaaf illee bakka biiroo buufata bira kanatti namni gidaara jala jira qabbaanii qorrata jira waan akkana ta'eef guyyaa lama booda ifu badda ajaaniiti isaanii hamma kanaan dhufe makanaa irraanis nama buusanii rakkoo addaati ol maatii irra gahaa jira gadi as addaati harkachaa jirtu. Amma waraana nuti Somaalii walakka ala jirra akkamitti Oromoo. Wali buuyisa uummanni Oromooti uummanni Somaalii daangaa wali buunii jechaa uummanni kun Oromoodhaa jaanii aanaa tulluu guutuu godina jijjigaa jala nuti Somaalii wala kaara jira artiisti dhukaasni nurra banamee jechu akka ta'etti baqannee aanaa jaarsoo akka turre. Haala ulfaataa kana irra aanuudhaaf hin dandeenye iddoon qubsumaa nuti amma jirrus mijataa ta'uu dhabuurraan kan ka'e lammiileen hedduun mana namaa jalatti mataa qabachuudhaan
حالو الفاتا خيسو ميسات جراجة چوندوبت ننفون دبلتان اكيموتي بقطو نفونن آنا جارسو عردتا ان النومتي خيسا قبسي ومني تراني حاليسان اكا غرا مغالتي غلاني فمرتاي واني بيكامي هنگاما تجراج جوباتو اللي باكيا مجرخون ميجتاوان هنتينيف abbooti gara 27 ol tahantu gara adama fi bishoftu tigal fami jiraja efa halaknan gara anajar so galle boda jirenya hamma tahana irra anu daf hindan denye jichundubat tumura irratti lammilen oromo biyo ta gara gara khaysa jiratan rakonu ta khaysa jirutana akkanu dandamachi san gafan najaw ega kabajamto ta dawato ta kenya oromia media network ra odun saati kana kan hangamma ture odu wolen an abusalamasan gama ogumma teknika fi kameratin abdi jamal wolen tawne sagantalen oromia media network fan etofu horabula